Kan waaqeffatan har'a filadhaa aniif manni koo garuu waaqayyoon waaqessina. Kitaaba Iyyaasuu boqonnaa 24 lakkoofsa 15. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Warri amalii koon naannoo keenya marsuun inni siiniin orshuu eessa jira jechuun. Goota beekamaadha inno waaqni keenya salphinaan deebise warra diina keenya. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Isatti erganne humni keenya laafne gargaarsa isaatiin wanta hedduu darbine. Maqaan isaati jechuun humni foojii keenya yoomuun irraanfannu olmaa waaqa keenya. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Akka Maariyaamii obboleetti Moosee waaqayyoof hojjennaa isa nu geggeesse. Isa irraa kanaafi kan biraa hin beeknu waaqa ormootaafi harka keenya laannu. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Sudaan baqatee diinni sagaleessa yommuu dhagaame samii kakaweessa. Isaan sun humnaa fi qabeenya isaaniini nuti keeruun imoona yoomiyyuu taanaani. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Aniif manni koo waaqayyoon waaqessina. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Isa tamanne abdii godhanne kochaasaa dhugaa baana. Aniif
maniko waqayyoon waqesina anif maniko waqayyoon waqesina isata manni abdi godanne kucha saadu kabana isata manni abdi godanne kucha saadu kabana Wallalu manko dana in basne
galataf mudin atna dabita gonful fina na badastita ijulman ko nandan gesine wallaluman ko danain basne galataf mudin atna dabita gonful fina